jettanii yaaddu. Ammas immoo Oromiyaa walaboomsuudhaaf wanti kafalamaa jiru kuni uummata keenya gagama guddaa irra geessaa jira jedhu warri san kaasanii akkamitti ilaaltu isin yaada kana lamaan? Itoophiyaa keessatti Oromoon angaa'uu hin danda'u. Arra ka angoon qabnee baala taraa jedhamaa jira bar baala taraa. Itoophiyaa keessatti waa sadiitu angoomuu hin dandeenyu. Oromoo fi amantii Islaamaatii fi amantiin Kiristaanaa tabiraa warra Protestant, Lutherans kanneen angoomuu hin danda'an. Biyya san keessatti ol aantummaa sirna Habashaa ka Ortodoksiidhaan utubame qofaatu angaa'uu danda'a. Oromoon ergatamaa ta'ee jiraachuu danda'a. Ergatama akkuma dur Koloneel Abalu, Jeneraal Abalu jedhanii lolaan dhaqachuu kana ni danda'a. Maaliif itti dhimma ba'an jechuudha. Farda ergataniif harree fe'atan waan ta'eef. Garuu Itoophiyaa keessatti Itoophiyaan dimokiraatooyitee mirgi Oromoo keessa deebi'an hin danda'amu. Sababni isaa Itoophiyaan impaayiricha saniitu akkasitti hin ijaaramin. Biyyoota sabaa sablammoota afaan qawweetiin dirqiin kaan ajjeesanii kaan fannisanii ilmaan walloo irra fannisaa ilmaan tuulama irra fannisaa ilmaan baale keessa fixaa wallag Oromiyaa tam je'en tam dhiisa san cufa fixaa as geesse. Tanaaf isin ammallee habishoo dhiiga namaa gannayxee impaayira saniif ol aantummaa Habashaa itti fufuusanii malee Itoophiyaan dimokiraasaa hin dandeessu. Oromoonni gootan Oromoo hedduutu ummata kana wajjin karaa nagaatiin jiraannaa mee karaa dimokiraasiitiin ja'amee tattaafatamaa ture akka seenaarraa barreetti. Hedduun isaanii jara kanaan kitimaman, jara kanaan nyaadhaman. Jeneraal Taaddee Birruu odoo harka mirgaa mooticha biyya sanii tahee jiru tuffii fi gadi aantummaa isaan Oromoodhaaf yaadan hawwan gurra isaatiin dhagahee nama qabsoo uummataa seene jechuudha. Biyyi tun Itoophiyaan jedhamtuun Oromoo keessummeessuuf qophii miti. Oromoon akka sabaan ni jireettee recognize godhuuf qophiidhaa miti. Oromoon afaansi, aadaansi, eenyummaansi cududuqee biyya tana keessatti akka lammiitu saba tokko jiraachuu qabeettee fudhachuudhaaf qophiidhaa miti. Itoophiyaa hoggaan joogaa isaan Itoophiyaanos hoggaa jiran Itoophiyaan Amaaratti hin beekan. Warri kun jechuudha. Amma gaa keenya kun ka Itoophiyaan hin dimokiraateessina karaa kanaan deemna jee ganna lama dura Oromoo miliyoon 60 miliyoon 50 yoo dhume miliyoon 10 bilisatee jiraachuu jedhamee dubbatamaa ture. Warrummaan anna irra yaada Itoophiyaanistiitiin deeman kun. Yaanni amal lama dura turee fi arra maaltu garagari maaltu jijjiirame. Miliyoon 50 qabsoof ni wareegna. Jenne eega lafa keenya miliyoon 10 bilisatee jiraachuu qaba eega jenne. Arra maaltu dhalatee Itoophiyaa malee jiraachuu hin dandeenyu qaba nagadhiisaan tun eessarraa dhufte jechuudha. So Itoophiyaan warra fedhii dhuunfaa qabuuf fedhii dhuunfaa nama tokko dimokiraateessuu dandeessi. Garuu fedhii saba Oromootii fi mirga saba Oromoo Itoophiyaan ijaaruu hin dandeessu. Impaayirri diigamee sabaa sablammoonni biyya isaanii irratti hiree isaanii ifii murteeffatanii warra Itoophiyaa jedhaniin ollaa daangaa jiraatanii jiraachuutu irra as dhiyaata malee hadaamiin ollaa agamsaa imimmaan irraan qooru. Oromoon haga Itoophiyaa je'ee jirutti dhumaatiin ajjeechaan buqqa'iinsi saamamiinsi irraa hin oolu. Kanaaf impaayirri diigamee ummanni Oromoo biyya isaati irratti hiree isaa murteeffachuu qaba. Dansa. Egaa wanti Itoophiyaa keessatti Oromoo aangomsuu qabda jedhanii yaadan akka nu baddetti Itoophiyaa keessa wal waraansi kallattii hedduudhaan jira. Amma wal waraansi amma deemaa jiru kun mootummaa waliinidha. Itoophiyaa keessa Oromoo baasne yookiin immoo Oromoon biyya haa ta'u jenneetti gadi baana yoo ta'e saboota daangaa keenya jiran hojiilee walitti dhufneet walitti buuna kuni walitti bu'iinsa keessaa saba keenya hin baasu. Waraana nutti dheeressa. Mootummaa Itoophiyaa wajjin osoo hin taane cinaa keenyatti bukkeedhaatti saboota nu cinaa Oromiyaa marsanii jiran. Oromiyaan bal'oodha saboota hedduu dandaangeeffamtee jirti. Saboota kanaan illee walitti buuna deebinee kanaafidha. Aarsaa guddaa nu kafalchiisa waraanaan biyya dhuunfachuun akkanatti immoo Itoophiyaan nu heeyyamtee biyya ta'uu hin dandeenyu jedhu. Maal jettu? Laal saayikoloojii nama gabroomee laal saayikoloojii nama gabroomee waan kana yaadni kun Habashaarraa burqe. Oromiyaan sabaa sablammoota 8 naannoofti. Sidaama wajji wal lolu, Affaarii wajji wal lolu, Soomaalee wajjin eenyu
sabooti Benishangul Gambella wajjin. Kanaaf Oromoo yooniin bilisoomanii wala booma. Hireetiyyaa murteeffadhe jiru uummata kana cufa hojii wali bu'aa je'eeti Habashaan sammuu warra gabroomee keessa kaaya kana. Pilaanti itti godhee jira. San fudhateeti deemee jechuudha kun. Oromoon biyya isaa yoo arkate sabaa sablammoonni naannawa san jiran yeroo san tasgabbii arkatan. Maaliif jennaan laallee agarra Oromoon uummata nagaati. Uummata saba tokko balleesseetiin lafarraa jiraadha jee amanuu miti. Uummata waliin jiraanna. Olla taana, olla gaariidha taana jee yaaduudha Oromoon. Seenaan isaatis san garsiisa. Soomaalii keessa dhalanne keessa guddanne ol keessa guddanne. Ilaalcha Soomaaliin Oromoo qabu ni beeyna. Daangaarra wali bu'iinsa ammaa kana kafide warra shiftoota kana. Karaa kaanin lafa qonnaan bulaatii fi tiifattee bulaatii irratti namni dabree wali bu'uun it's natural waan jiru jechuudha. Kun lola sabaa ta'uu hin danda'u. Lola bar obboleeyyan lamaatu huurii bishaanii hoggaa ooyiruu obaasan naassi dura hidhatee naassi dura obaasaa fi naassi booda obaasaa irra wal lolan. Lola akkasiitu kun. Garuu warra Oromoon akka hireessaa murteeffatun barbaanne Oromoon sodaadhaan akka jiraatu barbaaduutu asii maalii wali bu'anii je'anii saayikoloojii gabroonfata Oromoo keessa uumanii akka Oromoon jilbiinfachiisu warra godhu barbaadu malee Oromoon Benishangulii wajjin Gaambeellaa wajjin tokko wajjin rakkoo qabaatee turre qabaachuuf illee hin ta'u jechuudha. Kana Habashoonni tooftaa itti Oromoo jilbiinfachiisan tooftaa itti warra sammuu isaanii keessa sammuu Habashaa uuman itti amansiisanii Oromoo keessa gadhiisanidha. Ati fi amanta. Faris ifi amanus irra jiraata. An saamiyaadha maqaan kiyya. An intala Oromooti. Uummata Oromoo jedhurraa hin dhaladhe. Biyya Oromiyaa jettuun qaba. Seenaan biyya tanaa seenaan Oromoo kana afaan qawweetiin hin dhabe biyya tiyya. Humnaanin biyya tiyya deeffadhe uummata biraatii hojii ollaa ta'uu dandeenya yoo murteeffadhe abbaan fedhe kana dhorkuun jiru. Addunyaan arra isaan sodaatan tun yoo naafi ati humna taanee biyya san keessatti gaafiin Oromoo deebi'u qaba jee sabni keenya yoo jiriir wanni gaafiin saba tokkoo hin deebineef hin jiru. Kanaaf warri ammallee intarestii biyya san keessatti olaantummaa yookaan maqaa isaanii haa ta'u yookaan kitaaba irra beekamanii barreeffachuu haa ta'u warroota kanaatu wali bu'iinsa sabaa sablammootaa waan ni jira. Qawweedha. Qawween kabaja siggooti. Ilma dhiiraatiif kabajaan isaa qawweedha. Warri kaabaa qawween boona jedhanii miti nuuf. Oromoodhaaf maaliif boona hin taane? Maaliif Oromoon qabaachuu hin qabaanne? Yoo Oromiyaa qabaanne eenyu nutis Oromiyaa san warra kaabaa yaammanna. Kanaaf uummanni Oromoo ilmaan Oromoo hidhachuun barbaachisaadha. Waraanni bilisummaa Oromoo taatu qabsoo ganna afran kana finiinsee ittiin deemaa ture nama tokkorraan karaa koo geenyu qaba. Sabni biraa ifiif daangaa Oromiyaa cabsee seenee faannoon fi milishaan Amaaraa uummata Oromoo fixxe malee waraanni bilisummaa Oromoo ragaadhaan ka viidiyoo irratti agarru kana jechuudha inni godhaa jiru. Waraana uummata akka ta'e saniitu si garsiise jechuudha. Booji'amtoota Phiiphiitillee gaafa qabe kabajaa fi ulfinaan ol dhiheessee waan qabu nyaachisee waan qabu obaasee jechuudha. Garuu warri Phiiphii waboo dhiisi uummata keenya kana gaa qulqulluu ogaa argan akkamitti keessaan rashananii boollagganne kan agarre jechuudha. Warri waraana bilisummaa Oromoo irraa sodaa qabu warra impaayiritti ijaaree sammuu gabroonfatan keessa gad uume san keessaa bahuu dadhabeedha. Saniitu waraana bilisummaa Oromoo sodaata malee waraanni bilisummaa Oromoo gaafii uummata harkaa qaba. Gaafii bilisummaa deebisuu harkaa qaba. Gaafii alaabaa irra wal nyaachuu jiranii tanallee waraana bilisummaa Oromootiitu harkaa qaba jechuudha deebisaa. Taate mee amma gaafii dhuma isin jettan kanarratti yaad tokko isinii kaasa Addis Ameen. Itoophiyaa keessatti Oromoon bilisoomuu hin danda'u, hangomuu hin danda'u. Jeneraal Koloneel jedhanii lolaan dhaqachuu fi ergachuu waan barbaadan itti fe'achuu fi ittiin Oromoo gabroomsuudhaaf itti fayyadamuu ni danda'anii dhuunfaadhaanis immoo namoonni kaayyoo fi fedha isaanii ittiin guuttachuu danda'an malee Oromoo hangomsuu akka sabaatti bilisoomsuu hin danda'u yaada jedhu naa kaastan. Dammaqiinsa amma qabnu kanaa fi tokkummaa amma qabnu kanaanii yoo filannoo murteessaan godhamee Oromiyaa irratti caasaan Oromoo ilmaan Oromoo filatanii diriire Itoophiyaa keessatti Oromoon waan isaaf malu ni argata. Hanga hojjaa isaatiin Itoophiyaa keessattis bakka bu'ummaa ni argata. Parsantii 40 diinagdeedhaanis sabaanis waan hedduudhaan akka sabaatti baay'ina sabaatti
yookiin immoo population biyyattiitti parsantii 40 saba kanatu hooggana yookiin immoo caalmaa qaba. Bakka bu'ummaa paarlaamaa irrattis yookiin mana maree uummataati irrattis ni argata. Akkasumas diinagdeedhaan parsantii 75 saba kanatu biyya tana deeggara. Isaan keessaa inni guddaan federaalaaf galeetti xiqqaan immoo Oromiyaadhaaf hafa. Kana hunda hambisanii Oromoo hangomsuun, Oromoo diinagdeedhaanis cimsuun ni danda'ama. Haala amma jiru kanaanii barri duriitii fi barri ammaa garaagarummaa guddoo qabaa. Amma wanti hundi ni jira, jijjiiramee jira, uummanni keenya dammaqee jira. Waan qabuu fi waan dhabeellee sirriitti beekaa. Amma Itoophiyaa keessatti hangomuu dandeenya, waan barbaannu achi keessatti guddachuu dandeenya jedhu namoonni. Isin immoo lakkii hin danda'amu jettan. Mee kana akkamitti ibsitan? Uummanni dammaqinsa uummata keenyaa 91 fi arra tokkoo miti. Dhugaadha arra ol ka'ee jira. Garuu uummanni dammaqe gaafa hoogganni isaa gadi hamma gubbaa guuramee mana hidhaa neqee dhiiphiin kophaasii dirree kubbaa keessa taphattee moo hedduu san ittiin dhiisu. Uummanni dammaqee jechuudha. Tokko hoogganoota sanii falma, hooggana kaayoo waan ta'eef, hooggana isaa je'ee wareega kanne waan ta'eef jechuudha. Lamada biyya tana keessa bar izeema mirga harkateeti abaa mirga dhabee bar habtaamu. Uummanni Oromoo silaa akkami paartiilee warra kana mirga sadarkaa kana harkatanii paartiileen Oromoo mirga hanga qeensa xurii jalaa dhaban jee gaafachuu danda'u turre ture. Kanaaf ammallee yoo gaafiin Oromoo hin deebi'in Oromiyaan sakuur taatee ilmaan Oromootii fi waraana bilisummaa Oromootii yoo hin bulin biyya san keessatti Oromoo asuma maal janne nama odoo foon jiru tiruu soban taa'ee jechuudha. Kun wal shawwaduu siyaasaatiif jira biyya san keessatti. Karaa fedhe haa ta'u Oromoon haala amma jiru kanatti biyya san keessatti gaafiin Oromoo haga firii bishingaa takka hin deebitu. Ganna afran kan agarre. Namichi maraataan kun gaafa dhufe gaafii Oromoo kam jedhe lafa kaayaa ture agarre. So Oromiyaan sakuur ta'uu qabdi. Oromiyaan uummata Oromootiin Oromoon dhuunfatamuudha qabdi. Achi booda teessee yoo dibeetiin jiraatellee goota malee lakki Itoophiyaa keessa kana jettee mirga kee guutuu fuutee warra tarkee kannite dimokiraasiin isaanis fallaanaan si safaran hin jiru jechuudha. So waan fedhe taanaan hin hojjetu jechuudha. Oromiyaan irra qabeenya dhabde qabeenya siisan irraa maal harkachaa jirti? Sabni Oromoo beelaan dhumaa jira. Sabni Oromoo rasaasaan dhumaa jira. Sabni Oromoo bishaan dhabaan dhumaa jira. Mana hidhaa keessa gabbee irra shanamaa jira. Uummanni Oromoo harti akka socho'uu hin danda'u qabeenya isaa bira. Qabeenya uummata Oromoo irraa fuudhamu miliyoona meeqaanii kunoo Baahirdaar geessanii Cheekoo hoggaa mallatteessan agarta. Affaar geessanii Cheekoo hoggaa mallatteessan agarta. Naannawa Soomaalii geessanii hoggaa Cheeka mallatteessan agarta. Garuu Booranaa fi Gujii fi Baalee keessatti ilmaan Oromoo akka baalaa harcaa jiran. Qabeenya isaa nama biraatiin nyaate jechuudha. Haga Oromoon qabeenya isaa parsantii jiru san irratti abbaa ta'ee ifii isaatiif federaala jedhanii waan jiru ifii isaatiif yoo murteessee kanneef malee Oromoon akka amma deemu kana yoo deeme akka sabaattuu ni bada. Akkuma sabaattuu gaaga'aman baane keessaan baane keesseen jechuudha. Ayyee adde Samiyaa meegaa kanaan wal qabsiisnee wanti kaasuu dandeenyu fi wanti amma dhihaachaa jiru mootummaan kuni warra kaabaa wajjinii akka mari'achuudhaaf jiru kaleessa miidiyaan addunyaadhaa especially miidiyaan biyya Faransaay teessuma isaa warra tokko gadi baasitiin jira. Taanzaaniyaatti mari'achuu akka jiran hooggantoonni TPLF fi hooggantoonni PPdha. Marii gaggeessaa jiranii kana keessatti waraanni dhaabbatee karaa nagaatiin deemaa akka jiranidha wanti mul'isaa jiru. Marii gaggeessuudhaaf qophii qabatanii beellama qabatanii jiran. Wanti kana akka dhugaa ta'e raggaasisu tokko hanga ammaatti mootummaan kun guyyaatti konkolaataa 4-5-20-18 fa'aa akkas ergaa ture gara Tigraayitti. Guyyaa har'aa garuu bifa addaatiin konkolaataa 308 oltu gara Tigraay ergamee seenaa jira guyyaa har'aa kanatti jechuudha. Oromoo wajjin marii gochuu hin dandeenye mootummaan kuni sababni isaa immoo warri Oromoodhaaf bosona jiran kuni waraana bilisummaa Oromoodha. Kaayyoo fi akeeka lafa kaawwatanii mootummaa wajjiniin falmachuudhaaf qophii miti namni mootummaa bakka bu'ee hin jiru jedhu namoonni hedduu. Kanaafidha waraansi kun dhaabbachuu dadhabee mootummaanis jira kana akka shiftaatti ilaalee itti duuduu jira kana rakkinni jiru jedhu. Maal jettu adde Samiyaa dhimma kanarratti? Biyya san keessatti masaraa san keessa kan dhufe Oromoon sammuu gabroonfataatiin dhufa.
kadura itti dhufu olaantummaa Itoophiyaatiif olaantummaa warra biyya san bitu olaantummaa afaan saniiti. Meentaalitiin san keessa jirti. Oromo akka second citizeniitiin ilaala. Oromo marraa dhalatee ka aangoo mootummaa sanii dhufe jechuudha. Aangoo warra Habashaa kana dhume. Oromo balleessee warra kaabaatii hojii mari'achuun seenaa dabrerraa ilaaluu dandeenya. Jeneraalota Oromo warra maqaadhaan Oromo maqaan Oromo haadha abbaan Oromoodha. Garuu wanni isaan godhaa turan Oromo fixaa turan. Olaantummaa Habashaa tiisuudhaaf. Olaantummaa warra kaabaa tiisuudhaaf jechuudha. Kun haaree nutti ta'uun irra jiraatu. Maraataa kiiloo 4 jiru kana diinni isaa ka jalqabaa Oromoodha. Diinni isaa ka jalqabaa Oromoo taanaan abbootii gadaa 16 bakka takka rashan instituushinii guutuu. Diinni isaa ka jalqabaa Oromoo taanaan artistoota Oromoo Daadii Galaanii fi Haacaaluu Hundeessaa akka inni itti ajjeese agarre. Guutummaa Oromiyaa keessa lolli labsame. Duguuggaan shanyii Oromoo irra deemu maraataa kanaa fi Biraanuu Juulaatiin ol'aantummaa warra saniitii fi meentaalitii gabroonfatan keessa uumessa waan jiru Oromoo arguu hin danda'an. Oromoo ifiin jechuus hin barbaadan. Oromoo hoggaan isaan jaan hoggaan bizinesaaf deeman. Hoggaa waa argachuudhaaf deeman. So wanni isaan warra kaabaatii hojii godhu jiran ajaa'iba nutti hin ta'in. Wahuma godhuu qabu godhaa jira. Maaliif warra kaabaatiitu aangoorra na tursiisa. Warri nugustaawiin aangoo keessaa dhufu isaan waan ta'eef yooniin isaaniif jilbiifadhe haga tokko aangoota irra turuun hin danda'atu meentaalitii isaa keessa jira. Kana raggaasisuudhaaf itti deeme. Warra kana niin balleessa jee deeme. Balleessuu dadhabee badee deebi'e. So aangoo isaati. Aangoo isaatiif warra dureen isa wajjin zarraaf gidalaachoo je'u san ageenistii isaanii dhaabbate kana dhahuunsaa maal si garsiisa? Hagamta akka namichi kun warra kanaaf jilbiifate warra kanaaf eenyummaa isaa laate aangoo isaatiif je'ee waan hin goone hin qabu. So Oromoon dureenis qabsoo isaa ifirra hirkatee arrallee ifirra hirkatee godhaa jira. Waraanni bilisummaa Oromoo waan nama isaa hojjetu hin qabnee fi diplomaasiin isaa hin dhagahaminii jedhan. Godni nama keessa hin jirreef ifaa jetti Oromoon. Nama keessa jiruuf ifaa jedhan. Godni ati godda tokko dukkana keessa jiraatte siif ifa. Akkatti waa godhattu ni beekte jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo godhaa jiru dirree baasee gannaqee akka dubbatan warri barbaadu yoo jira this is wrong. Waraanni bilisummaa Oromoo nama isaa dubbatu ni qaba. Nama dirqama itti hannee alagaa wajji haasa'uuf ni qaba. Hin jarjarina waan waraanni kun godhaa jiru suutuma deemaa laala. Waraanni kun kana hin qabu duratti waraana kana akkamitti jabeessinee humna Oromoo ol kaafnarra silaa fuula deebifne gaarii ta'e na fakkaatan. Kanaafuu waraanni bilisummaa Oromoo seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti sadarkaa kanas ga'een beeku akka amma jiru kanattis addunyaadhaanis wal arkeen beeku hojiin isaatii fi Oromoon illee akka ganna afran kanaatti wal simatee wal hawwateen beeku jechuudha. So kanaaf taamuu hiyya waa hedduutu hojjetamaa jira. Wanni cuftee yeroo isaa eeggattee bakka isaa eeggattee gabbuuti. Warri TPLF it is survival. Lubbuu ummata isaanii dandamuudhaaf jedhanii akka ummata isaaniitiif nyaanni seenu. It's about humanity. Waan godhuu qabu cufanii godhan. Waan godhuu qaban cufanii godhan. Marfama keessa jiran ilmaan namaa dhumaa jira. Daa'imaatu dhibbaatamaan dhumaa jira. So wajji haasaawanii karaa san banachuun badin qabu. It is gaariidha. Garuu maraataa kana kalikki galchuu danda'u saba Oromoo. Sabni Oromoo humna isaa if wallaale. Dandeettii isaa ifirra wallaale. Gootummaa isaa ifirra wallaaleeti dhufaa dabraan hoggaa dhufee harkatti dhawu harkuma dhawee jala fiigee jechuudha. Sabni kun bakka takka dhaabbatee if gaafachuutu irra jira waa. Karaan na baasu kami maal godhuun qaba? Eenyu dhuga qabsoo naa geggeessaa jira? Eenyu dhuga gaafii Oromoo deebisaa jira? Abaluu hiyyaaniidhaa miti ka deeggartu ilma namaa. Kaayoo inni qabatee deemuun deeggarta. Waraana bilisummaa Oromoo wanni nin jala cichuuf wanni nin waan hin dandee godhuuf kaayoo bilisummaa Oromoo gaafii mirga abbaa biyyummaa haga hiree murteeffannaatti ka galmaanga waraana bilisummaa Oromooti jedheetiin aman. Kana amansiisu hujii inni hojjechaa jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo ajaja taanaan sadarkaa waraanaattis arra qabeenyi inni qabu kilaash isaa takkittiidha. Ka boraatii godhatee irra rafu jechuudha. Kilaash isaatii ala sumurii takka wanni inni qabu hin jiru. Garuu warroonni biraa dhaabbadhaa if laala. Kana san jechuu hin barbaadu. Dhugaan bakka jirtu jirti.
Oromoon haga dhugaa walii galchuu dandeenyutti haga dhugaa walii himuu dandeenyutti akkanuma walii wacaa deemne jechuudha. Bakka dhugaan jiru dhiifnee bakka loon jiru dhiifneeti bakka biraa faltii barbaadaa jirra. So yeroo ammaa waraana bilisummaa Oromoo akkana gatii hangana hin jenne saba kanaa kafalaa jiru. Wareegama akkana hin jenne hangana hin jenne kafalaa jiru. Hoggaa warri Itoophiyaalistootaa fi Itoophiyaa jaarra ja'an jecha itti darbatan agarra. Jecha walitti darbachuullee haa walirraa dhiifnu. Jecha wal tuquullee haa dhiifnu. Ijoolleen tun ilmaan Oromooti. Ilmaan saba kanaati. Goottan uummata kanaati. Malee durriyyeedhaa fi kashlabbeedhaa miti. Waraana bilisummaa Oromootirraa jecha eeggadha. Kanumaan jechuu barbaadan. Tole, Adde Saamiyaa, gaaffii tokkoon isinii kaasame. Waan amma isin jettan kanarratti sanii wal qabatee deema waan ta'eef. Itoophiyaan amma jirtu tuni gatantaraa jirti, burkutooftee jirti. Akka kursii teessoo luka sadii qabuutti gulaalle lukni lamaa jalaa cabeeti luka tokkoon qofa gamaa gamana daaqaatiidhaan jirti. Dhaabbachuu hin dandeenye. Dhaabbachuudhaaf gamaa gamanatti daaqxee kaaniif kaanitti buutti jirti. Itoophiyaa tana keessatti biyya hoogganaa jiru nuhidha. Oromoodha akka biyya hoogganaa jiru. Kanaafi Itoophiyaa Oromootu diigee akka namni nuun hin jenne Itoophiyaa tana aangomsine sambooda biyya ijaarrannaa namoonni jedhan jiru. Itoophiyaa aangomsuu ni danda'a Oromoon ammaas immoo Itoophiyaa bulchuu ni danda'a Oromoon yookiin immoo kan amma aangoorra jiru kun Oromoodha jechuu dandeenya. Namoonni amma warri aangoorra jirullee obboleeyyan keenyaa jara keenyaa isaanis obboleeyyanuma keenyaa kanaafidha isaan faana taanee Itoophiyaa tana damdamachiifnee sambooda itti jirraa jedhan warri biyya bulchaa jiru kun Oromoodha jechuu dandeenya. Siyaasa irratti kaayoodhaan obboleessa taata malee dhiigaanii miti. Warri biyya san bulchaa jiran dhiigaan Oromoo yoo ta'an yaadaan milikaawaa warra mililiki. Yaadaan ammallee warra olaantummaa sirna tokkootii fi afaan tokko leellisanidha. Obbolummaa yaadaa hin qabnu. Ka dhiigaa Oromoo dhoolirraa fuudhuu hin dandeenyu. Kana dhalootaan namaa kanna waan ta'eef jechuudha. Yoo uummanni kun Oromoo tahan maaliif Oromoon guyyaarra shanama? Ona salaalee jaarsoo keessatti dargaggoota san hoggaa fuudhanii qarreerraa gaffixan garaas hin nyaatu. Walloo keessatti dhumaatiin ilmaan walloo ta'ilaa guyyaa kalee deemaa jirtu amma garaas hin nyaatu. Wallagga keessatti duguuggaan shanyii karran labsame Gujii fi Boorana jara kanaanii miti. Bar jarri kun hoggaa warra Amaaraati hojjetaan shirrixaam jedhan irrallee ka Amaarri kalee jeessan Shimallis Abdiisaa Oromoodhaan jaa. Arraatillee dhumaatii wallooti irratti shirrixaamiidhaa du'e nama jee bar Amaaraan. Kanneeniniin an Oromoo biyya bulchuu jira ja'a. Dhugaa Rabbii. Diina Oromootiin biyya bulchaa jira. Warra Oromoo balleessuuf sagantaa ilmaan nafxanyaa ilmaan miliq fudhate Oromoo bulchaa jira. Warra akka Oromoo mataa oliin qabanne godhuu barbaaduutu Oromoo bulchaa jira. Oromoo waan xiqqaa tokkoon gammada. Gaafa isaan fidanii mana barumsaa akkanaa jaarra waan akkanaa goona jedhan ni gammada. Oromoonni xiqqaan gammachiisuun irra hin jiraatu. Ka barbaannu biyya, ka dhabnes biyya waan ta'eef jechuudha. Waan guddaa sanirra fookas goone waan xixiqqaa OPDO'n fuula namaa dura keessee nama agarsiiftu kana irraanfachuutu namarra jiraata. Itoophiyaa Oromoon tun amata dhufaa dabraa dhiigumaa lafeesiitiin Itoophiyaa diigamte jaaraa oolti. Itoophiyaa afaan qarreerra dheeyxe lubbuu itti gabbarre dhiiga itti lafa itti caccabsine deebine mas olaantummaa warra tokkootiin tiisina. Abaarsa maaliiti kun? Dilii maaliiti kun? Itoophiyaa ka diigaa jiru Oromoo odoo hin ta'in warra kaleessa ristas ballaash jee Oromiyaa fi biyya guutummaa biyyaa jeeqaa tureetu biyya tana diigaa jira. Nuti immoo teenya keessaa seef godhachuun Oromiyaan dirqama. Itoophiyaa diigamuudhaaf qarreerra jirtu. Ta dhiini ilmaan Oromootii fi lafeen ilmaan Oromoo dhiini abbootii gadaa 16 isii dhiibee qarreerraan gee maaliif qarreerraan ol deebisa? Qileedhaan naqa malee duuba dhaabbadheetiin kombolcha. Anta utira Itoophiyaati. Maaliif Oromoon kanarra yeroo balleessa? Maaliif Oromoon kanaan gawwoomu? Oromiyaan Itoophiyaa diiguudhaaf anaam Itoophiyaa ka diigaa jiru Oromoodhaa miti. Ka diigaa jiru Habashoota nafxanyoota. Isaanitti taa'imanii warri kana jedhe. Ammoo Itoophiyaan
amata dhufaa dabraa dhiiga ilmaan Oromootiin jaaramtu jaarraa 21ffaatti keessatti illee dhalootni ammaatirraa jecha kana dhaga'uun ananaaf qaaniidha kan ta'u Oromootti. Sablina kun. Ammallee Oromoon gaaga'ama hin taane keessa gatii qaalii gana Itoophiyaa jaaruuf kafalurra Oromiyaa jaarrachuuf oo kafale gatii xiqqaa irra kafale. Wareega xiqqaa irra kafale jechuudha. Gana Itoophiyaa jaaruudhaaf wareega kafalteeti miliikaanonni hoggaa ol deebi'an hanga hafe san fixan ammaas. Maaliif Oromoo du'aaf qopheessita? Maaliif Oromoo badiidhaaf qopheessita? Poolitishaanonni Oromoo kun jecha amata dabree jaan amata kaniif booda deebi'anii laaluu turre jiraata. Jecha dubbatan tokko isaa evaluateef godhuu qaban. Qeeroon 60 gaafa dhufe Itoophiyaa suphina ja'ameetii miti. Mootummaa irra legitimate godhanii recognize godhan kana October dubboodi hin jiru enne irra labsin. Arra Prime Minister biyyichaa mooticha enne gabbaane jechuudha. Kanaaf Oromoon yaada Oromoof hin taane mormuu danda'u turre jiraata. Khayfu mormamu yaada malee namaa miti. Namni ni du'a. Sabni ni jiraata. Kaayoon saba haga sabni sun jirutti ni jiraata itti fufa. Nama kaayoo godhannee wanni wal unkuruuf hin jiru jechuudha. Yaada Itoophiyaanistoota Oromoo miliyoonni 50 fudhate ansaamiyaan ni falma dhaabbadhe. Nam tokkitti inti yoani dhugaa qabuuf. Itoophiyaan ana dhiisite abbaa fi abaabotti akaakotti malee anaaf waan naa goote hin qabdu. Itoophiyaan hundee dhaloota kiyyaa keessa jiraachuu dadhabeen dhiibamee bahe. Akaakota kiyya Itoophiyaan shifteettee irra farrajjee baafte lafa dhaloota isaa keessa. Itoophiyaa tamitaniin jaaruu deemu. Ani inumaa warra isii diiguu keessaa hin ta'a rabbiin nu diigu jira. Warri fedhu Itoophiyaa Gondarii fi Gojaamitti haa jaarratu. We have no problem with that. Garuu Oromoon akka Oromootti. Oromoon akka ummata bal'aatti. Akka sabaatti taa'ee yaadee Oromiyaa saasan jaarratee yoo fedhii saba Oromoo guutuun filmaan irra gaggeeffame